Godina isaan dalagaa ati yoo waggaa namni waggaa meeqatti faradaa jedhan mana hidhaatti waa takka hin dalagan. Alabu. Nama akkam godha qachaw shi. 40,000 san nama waan dalaganii kafaluu yaadde sira maal jetta yoo godhe. Ma sababa kiyya rakkattaati. Eh? Sababa kiyya rakkattaay. Sababa kiyya rakkatta? Yaani shuna sababa kiyya rakkatta. Nama seekeetti lamuu dhalataa. Akkam Inni godha. akka illee Inni faa qo'amee inni faa. Khalaas rakkoon qabu shi kanaaf sitti hime. Akkuma akkanaan jedhamu astaghfirullah jedhe ta'uu godhu. Lama raayikan sitti kabajju subhaanallah maal abu. Duniyaa si gaafattee miti yoo 40,000 sanuu ta'e akka inni akka hin qabdisu. Mucaa wayii hiriyaa kiyya na caala malee muka hiriyaa maakidaa seenaa muka hiriyaa amin ta'uu danda'a. Amis amma tafarra dabbas. Waggaa 25 tafarra. Jechuun sila maal dalage? Innaa nafsee ofii balleessee jedhu achi taa'ee hidhaa san dhiyootee baheetiin nama ta'a jedhu. Mucaan kun yoo gaansa waggaa 30tti mana hidhaa seene gaafa achi yoo waggaa 55 jecha. Ati waan waggaa 3 waan waggaa 4tti sirraa xumuramu jettee ganaa nafseen kee balleessutta subhaanallah. Maal abu? Khalaas bakka bakka itti yaada rakkoon qabu. Karaa ibbaaluu akkas hin jedhamu. Akkam godhaan? Illee? Mamma. Qixxee kaffalaa? Na kaffaltaare? Paasantii goonee nama lamaan maa jedhamne 500 hin taane. Asitti walitti qabnee isillee maa bakka takka irra 40,000 naa kennu bira taa'aa jirtaan. I'm sorry. Akkasitti paasantii godhanii sun birrii walitti qabanii kafaluudha yoo 40,000 sanuu yoo ta'e 40,000 kun qabu. Dallagan agartee maa yoo nagartoon biraa barbaadde malee taphataa. Idaanuma naa yaadda jechuu atiin kun. Idaanuma naa yaadda jechuu. Maal jechuudha? Idaanuma naa yaadda jechuudha. Biyya qallas lola. Biyya qallas lola. ያጋጥማል ቀልድም እኮ። አብዲ ወላሂ ስትቃሸው አውዝ ቢላህ ሚን ሸይጣን ረጂም። አብዲ ይባኔ አልባኔ Waan akkana akkana jedhamu. Waan keessa beekee tamanii naqatu. I'm sorry. Qonni sodaa maal allasanii. I'm sorry በቃ እሺ dhiifama እሺ በቃ እሺ dhiifama አውዝ ቢላህ ሚን ሸይጣን ረጂም ተባደግና እና አመሰግናለሁ አመሰግናለሁ። eenyutu qixxee kaffalla jedha ጊዜ amma kanatti ደስ አለኝ። እሺ አልገርምም? ደስ ነኝ jedhe ደስ ነኝ jedhe qixxee kaffalla jennaan jedha. Ruuhiin keessu birrii caalaa reeman ta'a. Okay በቃ እሺ I'm sorry dhiifama በቃ። Waan ta'u teefumaa ta'eeti astaghfirullah jedhu. ተበደ ወላሂ አስተግፊሩላህ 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 ወላሂ ተበደ ትቀልድ ነው። እሺ ኦኬ ኦኬ እንጀራ ጋር jirta. Alhamdulillah. Namni nagaa mukaa jetti nagaa qeereen nagaa maatii haatiin nagaa. Alhamdulillah naguma hundinuu. Nagaa jirta? Nagaa jira galata rabbii. Alhamdulillah. Oltiin akkana oltiin. La olti jedhama oltiin. Ooltiin illee bultiin illee naguma. Ooltiin illee bultiin illee naguma. Alhamdulillah oltiin nagaa. Ha? Yeroo Naguma. Aadilaa waan takkaan ta'in waan takkaan muudate muudadhe. Maal Maali? Maal? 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 نعم. هتسيبوه غدا؟ لا، ماما حكت نطلب بيتزا. ليه؟ عادي تسوي لي سندوتشة شو؟ دجاج هسه، لأن أنا هروح الجامعة كمان شوي، معكم موجودين. هسه بدك؟ بدي بس جوعان هسه وما حكون موجود لما يكون. اوكي، بس خليني اشوف اول فيه ولا في. Abdiisaa. Maasai. Maali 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 mudadha maal mudatin jette? Waan hin mudatin. Waan takka mudatin mudadhee. Alhamdulillah alhamdulillah. Maal? Namti tiyya wal lole. Namti tiyya wal lole. Akka tasaa mastaa'otii balbalaa guddaa tokko cabse. Ni wallahi. Maali? Jechuun wanta sana harkaa cabe ka. Mastaawotiin moo? Ay, mastaawotiin dhiyoo galee beektaa sanuu birrii 40,000 naan jette. 40,000 40? Maaliif beekan? Mana amma isaa fuudhee bitaa hin kaffaltaa. Isaa fuudhee kaffalaa. Eessaa fuudhee kaffalaa fi. Mastaawotiin 40,000 maaliif jira mana ijaarsa? 40,000 asii moo? Balbala guddaa tokko jira. Wallah 40,000 ta'u ka fedhe. Ani maaliif beekan? Wallolle. Maal sin jedhaa ture? Maal naan jette namni bira. Tikki tikkeetti nama irra qaadeen hin gala. Gara fuudhee si kaffaluu hin qabu. Hin deemtu akka kaffaltutti 40,000 malee jette. Eessa hin deemu? Yani guruu hin deemtu, hin galtu illee, uuu takka illee hin deemtu akka san kaffaltutti jette. Wallolle. Wallahi. ምን ምንድን ነው ታዲያ? ምን ይሄ 40,000 ከየት ይመጣል? Maaliif beekan akkas naan jette. Amma akkam godha? ኧረ ውሸት ውሸታም ነው። Kalas maal godha? Birrii biraa qabdu sii kennan. Naan kennine. Maal naa kennite ree kanaayyuu rakkoon uumame. Birrii maal naa kennite? Birrii namicha sii kennaa, namicha nu maal jedha? Namicha hin agarre, namitti malee agarsiisa. Namicha hin agarre. Yoom cabeedha? Ganama su'e. እንዴት ሆኖ ነው? Akkamitti cabsite? Ani banaadhee kama cabee arge. Mastaawotiin guddaa beektaa balbala lama walirratti. Qabaran mastaawotii balbala barandaati. Mishi balbala kaan. Mastaawotiin fedhe dhageetta, mastaawotiin qaaliin qaban sitti himu, mastaawotiin qaaliin qaama barreeffamii wanni jalaa kan argitee gara fooqii jalatti godhamu ka amma kunoo baqaalaa fa'aa ka mastaawotiin maan duraan banamu kan argite. Mastaawotii sani qaaliin sunu 40,000 qabu. Yaani kun wanni kaareen bitaa bas. Hin beeku garuu ka. Sibiila keessa cabee miti barrii see keessa jiru keessa. Inni mastaawotii garuu mastaawotiin kun eelanyaa akkamitti akka cabeellee na galuuti. Miti akkasii ta'u Allah 40 isaan hin qabu yoo nagaa. Naash akkam godhare amma? Eh? Akkam godhaan mala naa dheebsi dawwalee. Irra biraa qabdu malee ma biraa bal'aa abbasii. Ati birrii biraa qabu hubattaa'edha. Birrii biraa qabu waan jiru. Na biraa ture. Keessa dhaqa. Hojii seenta. Jechuun qayyarachuu natti hin dhiistu qaama fakkeenya yookiin takkina kaffale. Qayyarachuu Qayyarachuu san ta'e. Jechuun wanni kun osoo seera wal qabate beekaa waan ati kafaltu miti silleen kafalchiisanii. Ana akkam godhu reesha. Gaxaamii dugda. Wanni tasaa waan ta'eef ishiinuu cabsuu dandeetti. Kalaas dhiisi bu'anii silaa fooqi sagalaffarra jira hoo gadi of garagalchee maa achumaan hin taru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تمام سلام أعوذ بالله. Maal gootaa? Saqqaqamurra akkasii godha. لا إله والله ده استغفر الله. Na akkam godha 40,000 isaa fuudheen kaffala. ما فهمتها. Haa akkam godha? ما عندده بدك درن Hin jiru wadeellee jedhe rakkisaarra dalagaan hin jiru. درن يا سيدي درن انت كيف Wadee dalagaan fedhu kan. Kan mana kalaas xaaxaa farra hiikuu akkasumatti. Kan mara akkas godhee xaaxaa ofiin hiiku. Akkam goota? Fooqi marraa gadi garagalchee. Waan taasisan maa 40,000 kafala wayya. Eessaa fidalee harkaa osoo hin gabaadhee kaffala. Maa umrii kee akka rabbi si jiraachisu maalitti beekta 40,000tti naqa. Waggaa 3 naqaa darajaa ati yoo waggaan namni waggaa meeqatti faradaa jedhan mana hidhaatti waa takka hin dalagan. Haadha Nama akkam godha qacha oshii. 40,000 san nama waan dalaganii kafala wayya sira maal jetta yoo Sababa kiyya rakkattaati. Eh? Sababa kiyya rakkattaati. Sababa kiyya rakkatta? Yaani shuna sababa kiyya rakkatta. Nama seekeetti lamuu dhalataa. Akkam godha? Nufaa qoomeen nufaa. Khalaas rakkoon qabu ishee kanaaf sitti hime. Akkuma akkanaan jedhamu astagfirullah jedhe ta'uu godhu. Nama malaayikaan sitti kabajju subhaanallah qabu. Duniyaa si gaafattee miti yoo 40,000 sanuu ta'e akka inni akkam qabdisu. Mucaa wayii hiriyaa kiyya na caala malee muka hiriyaa maakidaa seenaa muka hiriyaa ta'uu danda'a. Ammas amma tafarra dabbas. Waggaa 25 tafarra. Jechuun sila maal dalage? Innaa nafsee ofii balleessee jedhu achi taa'ee hidhaa san bitatee baheetiin nama ta'a jedhu. Mucaan kun yoo gaansa waggaa 30tti mana hidhaa seene gaafa achi yoo waggaa 55 jecha. Ati waan waggaa 3 waan waggaa 4tti sirraa xumuramu jettee ganaa nafsee kee balleessutta subhaanallah. Maal godhu? Kalaas bakka bakka itti yaada rakkoon qabu. Karaa ibbaaluu akkasii jedhamu. Akkam godhame? Illee? Mamma. Qixxee kaffalaa? Na kaffaltaare? Paasantii goonee nama lamaan maa jedhan bira 500 hin taane. Akkasitti walitti qabnees illee maa bakka takka irra 40,000 naaf hin bira taa'aa jirtaan. I'm sorry. Akkasitti paasantii godhanii kunneen birrii walitti qabanii kafaluudha yoo 40,000 sanuu yoo ta'e 40,000 kun qabu. Dallagan agartee maa yoo nagaan biraa barbaadde malee taphataa. Idaanuma naa yaadda jechuu atiin kun. Idaanuma naa yaadda jechuu. Maal jechuudha? Idaanuma naa yaadda jechuudha. Biyya qallas wala. Biyya qallas wala. ያጋጥማል ቀልድም እኮ። Abdii wallaahi sitti qaashawaa. Awuzu billahi min shayxaan rajiim. Abdii eebanne salbanne. Waan akkana akkana jedhame. Nama waan keessa beekee itti amanee natti I'm sorry. Onni sodaa uumaan allasanii. I'm sorry bakka ishee. Dhiifama ishee. Alhamdulillah. Bakka ishee dhiifama awuzu billahi min shayxaan rajiim. Tabaadhe kena. እና አመሰግናለሁ። አመሰግናለሁ። Eenyutu qixxee kaffalla jedha gisee ammaa kanatti. ደስ አለኝ። እሺ አልገርምም? ደስ ነው jedheeyyu. Waan na jedhe. ደስ ነው jedhe qixxee kaffalla jennaan jedha. Ruuhiin keessu birrii caalaa reeman ta'a. Okay, በቃ እሺ። I'm sorry. dhiifama በቃ። Ana waan ta'u teefumaa teeti astaghfirullah jedhe. ተበደ ወላሂ አስተግፊሩላህ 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 ወላሂ ተበደ ትቀልድ ነው። እሺ ኦኬ።